Ashama harka fuune hordoftotaaf daawwattoota gammeetuu fi nagaa jaalalli fi tokkummaa rabbii bakka jirtan sana dhaqqabu. Har'as dambalii jaalala tokko sinii qabadhee dhufeera. Gammeetuu fi waliin turtii gaarii qabaadhaa. Tinagantus ani milkaa'eera. Ammaaf maqaa korra siniif haa taru. Dhaladhee kana guddadhe garuu giddu gala Oromiyaatti. Anis akkuma nuuf bareen maatiin koo mana barumsaa nagalchanii. Akkuma nagalchaniinis abbaa koo ta'uu baatu sarmeen koo hedduu tokko barnoota kootti akkan cimu tattaaffii guddoo gochaa turte. Abbaan koo yeroo baay'ee maallaqa nu kennee maallaqa sana dhimma barnootaatiif nuti oolchuurraa ofii isaatiif araqee fi alkoolii garaagaraa fayyadamee machaa'uu irra filata. Dhagaa garaan Rabbis bal'aadha waan ta'eef abbaa akkasii biratti haadha cimtuu akkasii naa kennee anis akkan bakka irra jiru ga'u kanaaf galata guddaa narraa qabdi harmeen koo. Harmeetiyya dhagaa waa hedduu naa goote asumaanis biyyeen sittaa salphatu akka ilmoof sana naaf dabartee kee osoo sitti himin osoo sin gargaariin na jalaa fagaatte dhagaa homaa gochuu hin danda'u waan ulfaatuufuu naa galatuumi biyyeen sittaa salphatu jechuu qofan filadha. Egaa gaafan gama jireenya jaalalaa kiyyaatti taruu ani yeroo baay'ee barnoota kootiin barataa cimaan ture. San qofallee osoo hin taane hawaasan keessatti dhaladhee guddadhee biratti baay'ee jaalatamaa fi ijoollee baay'eellee gorsaan ture. Sababbiin barnoota kootti cimaa ta'eef dubartoonni garaagaraas natti dhiyaachaa turanii. Sababa sanneeniif anis namoota garaagaraa jaalachuu fi gaafachuun eegalee namni nani jaaladhee hedduu ta'us namni nani fuudhuuf murteesse gaafan mooraa yuunivarsiitii ture. Mucayyoo kanaa hedduun jaaladha. Akkuma isheen bara fireeshummaa ishee yookiin jalqaba mooraa yuunivarsiitii seentuunan anis namootaa fi magaalaa keessa barachaa ture sana barsiisuuf dhama'an ture. Anaafis naa milkaa'ee magaalaa garaagaraas na barsiise. Iddoo garaagaraa fuudhee deemuu fi waliin bashannanuun eegale. Ani sadarkaa barnootaatiin waggaa 4 olii ishee dursa. Kana jechuun gaafa isheen bara jalqabaa dhuftu ani waggaa 5ffaan baradhaa jechuudha. Egaa baay'een ishee jaaladha, baay'een ishee amana. Saniifis jecha akkuma eebbifamee baheen barnoota ishee akka seeraan barattuuf gargaaree gaafa beeloftes wajjin beela'ee gaafa quufes waliin quufee waliin dabarsaan ture. Garuu osoon akkasitti ishee jaaladhu isheen na jaalattee haga dhumaatti na waliin jiraachuun barbaanne. Ani kana hundan beeku keessi ishee maal akka ta'e hagan ofii kootti jaaladhu malee hanga isheen na jaalattu wantan beeku tokkoyyuu hin qabu. Egaa Rabbiin isinitti agarsiisu nama si faana nyaatee si faana bulee si faana jiraatee waa hundaa sitti himaa siif kakachaa jiru akkamiin hin aman ture. Anis kanumaafan hiriyyaa koo kana amani. Yaa hiriyyaa koo har'aa maana gante jettee nan baay'eetti namatteetta. Hiriyootan baay'ee jaaladhullee kan kee dhugaa fakkaatee si amananii dhugaadha jedhanii si duuka bu'aniiru. Garuu gaafan dhugaa kootti immoo akkati nama yartuu taate si hubatanii jiru. Ani sababaan si jaaladhuuf yeroo baay'ee walqunnamtii saalaatiif si gaafadhee hin beeku. Waggaa 4 waliin jiraanneerra. Waggaa 4 waliin jiraanne keessatti guyyaa tokko walqunnamtii saalaa si dirqisiisee hin beeku. Maaliif jennaan ani boruufan si kaawwadha jedhee waan asitti himeefi ati immoo kana hundasaa na duuba deebitee nama biraa faana jiraachaa turte. Maalummaa koo sirriitti na beekta. Gaafan ani maaliif walqunnamtii saalaa na faana raawwattu siin jedhe amma hin jarjarru ni dhaqqabda. Wanti jiru hunduu jira guutuudha. Wanti dhabameen jiru jettee na gowwoomsaa turte. Ani garuu si amaniin si waliin jiraachaa ture. Sitti simeera yoo ati dhuguma durbummaan qabdu ta'ee akkan si waliin hin jiraanne asumarraa hubadhuun siin jedhe. Garuu ati ni jira jettee na abdachiiste. Yoo hin jirres natti himi siin jennaan lakkii ni jira har'aa na faana walqunnamtii saalaa raawwatinnaan jetteet na akeekkachiifte. Anis egaa hedduu waan si jaaladhuuf waan sanarraa jaalalatti dursa jedhee jaalakeen tiksaa ture. Jaalalani siif tiksaa siif bishaanitti naqee siif obaasaa ture. Ati garuu kan nama biraa gootee nama biraa faana jiraachuu eegalte. Ati kan beekamtu anaani. Maatiin kee hunduu anaan si beeku. Maatii keettis ergadhe maatiinis tole naa jedheera. Wanti hafeen jiru fuudha qofa ture. Garuu dubbiin akkanan yaadee ta'uu diddee deemee gaafa walakkaa ga'uu waan tokko na gaafatte. Osoon durbummaa dhabeetii maallaqoota anaan jette. Anis egaa maarree kana irratti haasa'uu barbaachisamoo sinniisa jedhee sitti meera jedhee sitti himnaan narraa fagaachuu eegalte. Anis akkatii durbummaa kana hin qabne hubadheen si mariisuuf yaale. Ammas dhugaa kana na dhoksuuf yaadde irra deddeebi'ee gaafan waa'ee kee duuba deebi'ee qoradhu nama biraa faana
jiraachaa akka jirtu hiriyoonni kee hedduun naaf himani. Egaa atis har'aa hojjettuu taateetta wanta rakkattuun qabdu barnoota si barsiisee si eebbisiiseera. Wantan sitti hambifadhen qabu waan hundumaayyuu ni beekta. Egaa har'aa narraa si adda baate jireenya gaarii akka jiraattu hawwii koo waan tureef hojii qabachuun kee jireenya gaarii jiraachuu keetti gammadeera. Ani garuu si faana akka jiraachuu hin dandeenyee fi si waliin turuu akka hin dandeenye jaalala sararee sitti himeen ture. Atis al lammaffaa carraa si kennuyyuu carraa sanatti hin fayyadamne. Narraa godaanuun dirqama kee waan ta'eef sin gaggeesse. Irra deebitees na komatte komii kee dhageenye dhugaadha waan baay'ees danda'eera. Ulfaadhu waan na goote hundumaaf galatoom. Samboodas oolee sombullee siin dagachuuf jecha nama rabbiin eebbisee naa kenne tokko nan jaaladhee nama sanas waan jiru kan hunduma isaanitti hime. Namni sun duraan waan si beekuuf nama sanaa bilbiltee akka narraa dhaabbattuu fi wantoota garaagaraa si waliin haasaa ture ishitti argitee turte. Ani garuu dhugaa jiru hundumaa dursee waan itti himeef mucayyoonis beektee na jaalatte. Haa ta'u egaa gara jabeenyi kee fi miirrii namummaa ati hin qabne hedduu nama ajaa'iba. Galatoom ulfaadhu. Ani har'aa jireenya ho'aa eegaleera. Jireenya eegaluu dhiisuu keetiif baay'ee gaddus baadhu gatii kee argatte siniin jedhu har'a immoo gammadee gammachuu ajaa'ibaa keessan jira. Inumaayyuu har'aa ani abbaa ilmaa ta'eera. Waan na gooteefis galatoomi. Egaa waan kaleessa gootarraa hedduu barattaa hedduu hubatta jedhee yaada. Yaa daawwattoota Gammee Tuubii anis har'aa waan siniin jechuu barbaada. Nama jaalattan waan jaalattaniin hunduma isaa osoo nan bifne dhugaa jirutti waan buru dhagaamu hin dhoksinaa. Silaa namni icciitii koo beeku hin jiru jettanis icciitiin keessan waan dhokatee hafu isinitti hin fakkaatiin. Jaalannaan onni irraa jaalachuutu murteessaadha. Jibbinaanis akkasuma yeroo ofiittis taphatanii yeroo namaatti taphachuun bu'aan qabu. Hiriyyaan koo kun yeroo ishiitti taphatte ani ilma dhiiraati waan barbaade soo ta'ee haga barbaade nan miidhama jedhee yaadu isheen garuu ni miidhamti. Miidhamni ishee har'aa keessa jirtu kun ani gammadeen barnoota kana isinii dabarsuuf yaadeen miti. Haa ta'uyyuu malee hedduun keenya beekni haa ta'uu osoo hin beekin hiriyyaa keenya irratti hatuu fi hachisiisuutu argama. Sun garuu jireenya keessatti hin barbaachisu waan gargar nama baasu waan ta'eef waan fedhe yoo ta'e jaala keessatti mariidhaan furamu waan ta'eef mariidhaan furuun bareeda. Sababa isheetiif ani ishee dhabeera. Isheenis anaan dhabdeetti. Haganitti dadhabee fi haganitti dhama'ee anatu beeka. Garaan jaalalaas ni beeka. Egaa yaa daawwattoota Gammee Tuubii anis waan kiyya kanarraa hedduu barattu jedhee waan yaadeefan gara Gammee Tuubii as qaaree har'a kanan jiraachaa jiru magaalaa guddittii Oromiyaa magaalaa Finfinneeti. Ani har'aa abbaa maatii abbaa qe'ee ta'eera. Rabbiin maatii kee faana si haa jiraachisu. Jaalala dhugaa sii kennee abbaa ilmaanii taatee hortee akka baay'attu waliin akka jaartu waliin akka raagdu isinaa godhu jedhaatii na eebbisaa. Obboleessa keessan magaalaa Finfinneerraa tola obboleessa keenya seenaa kee waan nu qoddeef guddaa galatoom. Daawwattoonni Gammee Tuubiis waan irraa baratu jedhee yaada. Egaa jaalala keessatti iftoominni kabajni jaalalli dhugaan ni barbaachisa. Kanaaf jecha iftoominaan wal jaalachuun barbaachisaadha. Rakkoo jiru waliin haasa'anii mariidhaan furuun waan ta'uu qabudha. Jaalala keessatti isheenis iftoomina dhabuun ishee miidheera. Nutis waan kana fakkaatuun akka miidhamnee abdiin qaba. Har'aaf xumureera. Yeroo kamuu yaada keessan nuuf qoodaa. Horaa bulaa deebanaa. Gammee Tuubii sheer laayik gochuun wal dhaqqabsiisaan dhaamsa obbolummaan anis nutti dhaammadhu xumureeraa deebanaa.